Islaama dhiisi kiristaanuu odoo dhufee dhageeffatee baay'ee bu'aa guddaa irraa argata. Walgahiin ummata Islaamaa nabiyyootatu karaa nuu godhee jira. Haflaa walgahii ummata Islaamaa akkanatti walgahanii waa wal yaadachiisuun karaa argitee ta gaflaa qabdu namarraa kaatee qalbii namaa keessa shu'uurri wayii seena. Ragaan kanaa ka Diniyyatti namni jabaa hedduun namaan amanu kowniyatti amanaa guyyaa arafaa ayata tanziiliyyaaf kowniyyaa of keessaa qaba. Tanziiliyyaan kama qur'aanaa fi hadiisan dubbatamee arafa dhaqanii kowniyyaa jechuun immoo ka ummanni islaamatii fi namni rabbitti amanee fi Namni Rabbitti hin amanin illee walgayii guyyaa Arafaa achi ilaalee namni Rabbitti hin amanin haga gana gaayaa namni Rabbitti hin amanin qalbii isaa keessa waa seenu takka ta'a. Addunyaa keessatti walgayiin akka guyyaa Arafaa hin jiru. Mootummaan kamiyyuu barcuma akka isan qopheessee nama miliyoona hedduu kan teessisu dhageenyellee hin jirru arginellee hin jiru. Guyyaa Arafaa sana. Guyyaan Arafaa akkuma dubbatamu fadiilaa guddaa qaba. Kanaaf walgahii kana munaasabaa kana qaba jechuudhaaf isin haasa'e. Ummanni Islaamaa kun walgahii haflaa warri ulamaa'aatii fi daa'ii godhan kana odoo darajaa isaa ka beekan taate Islaama dhiisii kiristaanuu odoo dhufee dhageeffatee baay'ee bu'aa guddaa irraa argata. Islaama dhiisii haflaa akkanaa kana kiristaanni odoo dhufee dhageeffatee bu'aa guddaa irraa argataa waan ta'eef wanni asitti haasa'amu kun waan samawaataa gadi bu'e malee waan dachii irratti guruppiin uumanii namni waa'ee walga'ii mashwaraa namaa asitti haasa'u hin taane. Waan islaamaaf kiristaana fayyadu asitti haasa'ama. Karaa amantiitiin yoo islaama fayyade karaa wajji jireenyatiin ulamaani tokko yoo dabarsu Islaamaaf kiristaanallee waliin qabee dabarsa. Namni amantii islaamaa keessa hin jirre kun odoo as dhufee waan isaanii waan shari'aan haasawu odoo hubatee baay'ee tokko bu'aa guddaa irraa argataa ture. Kanaaf fadiilaa kana waan hin beekneef dhaga'ullee waan xiqqoo hawaan duniyaa nama fudhattee walgahii islaamaa kana hin dhageenyeef imaamman jalallee jabaa waan dhageettii hin jirreef asirraa hafee qooda guddaa kana dhabaa jira ummanni amma as hin dhufne kun. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan inna yadallaahi ma'al jamaa inna yadallaahi ma'al jamaa Harki Rabbii nama hedduu wajji jira. Nama heddu ta'uu kana hin jaalata Rabbiin keenya. Nama heddu ta'anii waa geggeessuu kana jaalata. Dubartii hedduun, dargaggeessa hedduun, manguddoo hedduun, ulamaa hedduun wal gahanii waa geggeessuu kana hin jaalata. Gargaarsi Rabbii ummata akkanaa kana wajjin jiraa jedha. Sheeyxaanni bakka akkanaa kanarraa hin fagaata. Kanaaf walgahii akkanaa kana Islaama dhiisaa kiristaanni dhufee yoo dhageeffate waan bu'aa jabaa irraa argata. Addunyaa kana keessatti waan afaaniin hin dubbanne, waan akkana ta'i namaan hin jenne, waan ollaa keetiin waliin karoora kanaan buli hin jenne, waan abbaa keetitti qajeeli namaan hin jenne, waan waan nigdii hin dubbanne, waan aadaa naamusa jireenya namaa hin dubbanne walgahii afaan cufatanii oolanii galgala bichaa addaan galan kanatti rabbi kaase ummata. Walgahiin akkasii sun kam yoo jette masala warra kuwaasii ilaalu odoo amma tapha kuwaasii taate namni badhee kana jiru kun muluun as dhufu. Kasaaraa ka bu'aa tokko isaan qabne afaan cufatee laalaa oolee mee maal himtaa waan maatii fayyadu mee galee maal hima namni kuwaasii ilaalu maal hima mee waan ollaa fayyadu mee maal hima waan yoo waa nagadatu nigdii keessatti bu'aa isaa qabu maal hima amma ulamaan yoo ol ka'an shayni jechu waan bu'aa isinii qabu waa hedduu keessa deemanii haasa'uuf jira waa hedduu keessa deemanii haasa'uuf jira galtu waa himta obboleessa keetitti obboleettii teetitti abbaa keetitti haadha keetitti waa himta. Akkanatti oolle jettee himtee irraa bu'aa buufatuu dandeetta. Kana qaba da'awaan. Mee achi ooltee afaan kee cufattee galgala yoo galtu, mee moo warra kaasii taphataa oolu kana mee gaafadhu, galgala yoo galu firee takka wanni inni himu hin jiru. Rabbi isaan cufee isaan oolche. Rabbi kiyya, odoo jiru nun cufin yaa Rabbi. Yaa Rabbi, mee odoo jiru nun cufin jedhaame. Yaa Rabbi, afaan keenya, mataa keenya odoo jiru, yaa Rabbi, nun cufin. Odoo Quraanni hadiisni akkanatti lafa jiru ka dhangala'u, halkanii guyyaa akka bishaanii ulamaa keessaa gadi jigu, nuuri Rabbi, nuura Rabbiiti bar Quraanni beektu, lafallee ibsee, muka ibsee, dachii ibsee, qalbii namaa ibsee, foon namaa keessa gadi seenee nuura nama godha abboo. Waan ajaa dhugan irraa nama dhooggee, ajaa haasayan irraa nama dhooggee, dalagaa badduu irraa nama dhooggee, da'awaan qulqulluu nama godha. Boota nama dhaabannu tuni akka waan dhiqamaa jirtuuti ammuma kana nuura Rabbiiti. Akkuma ammuma kana akka waan dhiqamaa jirtuuti. Haasawa kanatu dhiqa. Haasawa Quraanaa ka hadiisaa kanatu dhiqa. Dachiin tun amma dachiin haxirii tun ta keessa teennu tuni fi dachiin tun alli addaan. Ardal muqaddasaa jedhama. Ardii qulqulluu. Haramni Rabbiitiif dachiin biraa garagara. Masjidni itti salaataniif dachiin biraa garagara. Manni haraama keessatti dalagan, manni farsoo itti dhugan, manni zinaa itti dalagan, manni shiishaa itti afuufan ajaa'iba Rabbi nama biratti illee. Dachii san yoo bira geettan dafanii bira lixuu barbaachisa. Namatti assara. Waan ajaa akka waan ajaa wayii fidanii ajaa dachii san dhiqaniiti. Ajaa'iba Rabbiiti. Ajaa santu nama galaafata. Mee sheeka tokko bakka haraqeen itti dhugamu, bakka farsoon itti dhugamu, balbala sanitti yoo argite akkam taata? Odoo dubartii hijaabaa yookiin dubartii islaamaa bakka fokkataa sanii argite akkam taata? Ma'asiyaan dachitti illee hin asara. Waadii Muhassar jedhan biyya Makkaa keessatti. Waadii Muhassar jedhanii dafaa irra lixaa jedhan, boota warra ma'asiyaati. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Daddafaa irra lixaa jedhan, boota halaakati. Dachiin kun dachii nuura Rabbiitiin dhiqamee jiru. Kanaaf namni qalbiin isaa dukkanaa as dhufuu dadhaba. Bakka nuura Rabbii kana shayxaanni irraa dhoogu. Walgahii haganaa kana, masjida akkanaa kana, maayibaasii hedduu lakkooftanii namni haganaa yoo asii argamu waan nama ajaa'ibu. Meeti dubartii waabee meeti. Masjida kanaayyuu hagana hin gahu, dubartii masjida kanaatu hagana hin gahu. Masjidni kun waa kana muluu hin gahu. Badayyana Rabbi sodaadha. Ittaqullaha rabbakum. Rabbi sodaadha. Ulamaa jalaa dhagayaa. Daa'ii jalaa dhagayaa. Kan hin dhageettan hin jira. Haa takkamatti isin waamu moo ulamaa jalaa dhaga'uu wayya jedhan. Waamicha Rabbii kama takkatti inni isin waamu san wayyaa qanii san hin diddanii bar. Waamichi sun maali? Rabbi har'a dhufee har'a qabrii bulta jennaan abadan diduu hin dandeettu. Akka masjida diddu kana diduu hin dandeettu. Ee, edana bultiin ta'e qabrii Rabbi jennaan wallaahi diduu hin dandeettu dhaquu malee. Ka masjidaa bichaa diddaa qabrii awwaataa jirta abbo. Har'an tana makiinaa yaabbatte bakkeen ati irraa itti buutu qilee jennaan qilee sanitti irraa bu'uu malee waa takka hin jiru. Har'an tana mana kee wajji ibiddi si guba jennaan wallaahi edanuma gubatta malee mana san hin baatu. Kunoo ajaja Rabbii kanaayyuu fudhataa jirtani. Ka masjida Rabbii maaltu fudhatuu nu dhoogu? Haada wayiitu jira ka Rabbiin qabadha nuun jedhe. Haada san irraa nu harkisee nu galaafatuuf oofa shayxaani. Haadni suni maali? قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إلى ميلالا واعتصموا بحبل الله جميعا. أن دعوة كان كقولوف والرأس جيرو كنامت warra asbaaltii gubbaa jiru, warra yoona hamatti jiru, warra yeroo kana waan Rabbiin jaalanne irra jiru, haasawa badaa, hujii badaa isaaniif da'waa godha. Ima dhagayanii bar, wallaahi hin dhagayan, ima dhagayan, inuma dhagayan. Warra masjida baqatee da'waa ulamaa, bakka ulamaa irraa baqatu, bakka daa'ii irraa baqatu, masjidni haganaa kun ragaa namatti hin bahu. Qilleensa Rabbii keessa deemaa, rizqii Rabbi sii razaqeen uffattee dhugaa, lallaba Rabbii diduun inuma najaa nama hin baasu. Nama wayiittu sabsabaa yaasan sibsabaan badaan waa'ee rabbii keessatti hin haasofne. Amma yeroo mallasillee walga'iin homaan jedhu wanni rabbii ima haasa'ama. Takka takka yeroo as deemee as dhiyaa kanallee inuma haasa'ama, amma faa inuma haasa'amaa. Yeroo dargii jabaan haasa'ama. Rabbuu eessa jira jettee kaayiti biyyi. Era in toobachiise malee rabbiin namni gizee sana akka jedhu asuma keessa jira. Amma toobate immoo homaa rakkoon hin jiru. Tooban banii Aadam biratti hin jirtu malee. Rabbi biratti hima jirti. Namichatu qe'ee oole jedhan, walgahii irraa qe'ee oole, biyyi maali maal irratti walii galtee adda galte jennaani, biyyi akki itti walii galtee adda galte rabbi hin jiru jettee walii galtee adda galte jennaan, maal jedhe? Yaa rabbi sitti baga jedhe. Qilleensa kee keessa deemanii arraba kenniteefi nyaachiftee obaaftee hin jiru siin jedhani, baga baga simatu akkana godhee jedhe. In dallanee mukkure ta inni dallanee rabbi isa wajji dallanee tuutattiin sun takkatti nu lafatti nafne jedhan. Ajaa'iba rabbi jalla wa'ala. Yaa rabbi guddatte. Kanaafi tanallee rabbi isin hin godhini. Mana rabbiitirraa da'awaa irraa harkifatuun kun maali? Dubartii warri dhuftan kun kalaanu mee himaa, wallaahi barakaa wayiitirraa dhooltu. Gabaya jechuun guyyaa gaarii gootanii guyyaa gabaan hin jiru. Mee rabbi jedhaa laala. Barumsa jechuuf barumsi illee guyyaa akkanaa kana hin jiru. Ijoolleen maan ganda kanaa xirii kanan guutu. Baay'ee namatti hin tolu. Kanaaf ammallee warri majlisaa yoo as keessa jiraattan guyyaa qiyaamaa itti gaafatamuun keessan hin hafu. Inumaa warra daawaa godhu kanarra warra majlisaati kan rabbi isaan gaafatu. Amaanaa uummanni islaamaa itti kennu. Amaanaa uummanni islaamaa itti kenne tanfiizan dirqamaan uummata kana daawaa godhuu yaasuu hin danda'an. Akka waa dhageeffatu. Rabbi isin gaafatuudhaaf qophaayaa. Warri majlisaa kanu kaayan. Uummanni akkatti fashalaa'ee yaa'uu didee, imaama jalaa dhaga'uu didee, firee takka takkaan, firee lama lamaan. Maal hanna wayii deemna abboo? Daawaa rabbiiti, mana rabbiiti ka deeman. Wanni firee lama lamaan deemaniif. Hattuunuu nama hedduu qabdi.